Duuba sani Nabiyyallaahi Nuuhiin akkan jiru, ani edoo Rabbiin abaare naan hin ji'inin aaree gubadhee ummata abaare, suniifin fuula Rabbii ufitti hin dhayne ja'a bar. Ka Rabbal Aalamiinaan akka je'een, silattuu namni sii amanu hin hafne, haa naa amananii hin barbaadin ka je'een. Eegan amanne yaa Rabbi narraa wal faana geessi je'een. Suni dilin lakkaawa, tanaafin fuula Rabbii ufitti hin dhayne. Na dabraa, na dabraa, Nabiyyallaa Ibraahim dhaqaa je'an. Achi Nabiyyallah Ibraahiimin dhufan. Faqaaluu lahu, Ibraahiimiin akka jedhan, yaa Ibraahiimoo, anti amma ati immoo daanyaa nabiyyootaati. Kunoo ni garte rakkoo nu waan keessa jirruuti, ka'ii magantaa Rabbiin nuu naqi, dirruma tanaa haa yaanuu jedhan. Dirree qiyaamaa afaan si wallaalan. Ibraahimiin akka ji'u, aboo ani fiifuu badii sadihiin qaba, fuula Rabbii guddaa fitti hin dhaqu, izaabuu ilaa gayrii, izaabuu ilaa gayrii, nafsii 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 jedhani jedhe. Tiyyaa maganta barbaaddi, tiyyaa huu maganta barbaaddi, aboo na dabraa, na dabraa, gara Nabiyyallaahi Muusaa na dabraa jedhani jedhe. Kijibni sadeen inni kijibe maali? Zaahiraan kijiba fakkaatti malee kijibaami. Gaaf tokko masqala baasanii baasanii baasaniiti masqala 366 lakkoofsa guyyaa amataatti ilmi ajaa'ibaatiin isinii himu jira bara. Sanama 66, sanama 366 dirree baasanii, nyaataa dhugaatii bira guutanii, masqala ayyaana jedhanii biraa deeman. Caluma jedhee qottoo fudhatee fofotteessee haanxii haanxii godhee, sanama sanirraa harra guddaa qottootti fannisee firraa cal je'ee taa'ee bara. Ganama ni yaanaa kootu gujaaniin, inni saqiimun ani fayyaan qabuun dhaqu si wajji je'een. Bakka walgahii isaanii dhaquun hin barbaachisu. Bakka awwaala isaanii dhaquun hin barbaachisu jechuu bara. Akkasitti duuba sana ogguunii fi dhufan, man fa'alahu haadhaa jedhaniin, eenyu akkana muka keenya caccabseeya? Dubbiin dheeraa bara. Akka je'een, haadhaa fa'alahu kabiiruhum fas'aluuhum in kaanuu yanxiquuna je'een. Yoo dubbatan isin yaa duudaa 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 gabbaru, yoo ka dubbatan taate, guddaa kanaa aaree akkamin na cinaa gabbaramtan je'ee akkana fottoyse, mee guddaa kana gaafadhaa je'een. Takka mataa gaqqaban je'e, saboo dhuga baana, waanuma dubbanne nuti geebarree gabbarraa jedhan je'e. Hammanuma duruu shayxaanitti hasaase akkan dubbanne duraanuu ni beeka, yoo dubbatan gaafadha akkamittuu isiniin ja'a. Duruu tun itti dhagayamte, akkan dubbanne ni beeyta, mee dubbisaa hin teetuni ajaa'iba jedhanii sanirra gaa ibidda gubuudhaa deemanii bara. Sadee isaan ammoo gaaf tokko saarraa wajji edoo yaa'anuu biyya Masrii dhaqanii, daanyaan biyya Masri'ii qabatee bar. Saarraan irra bareedduu dhalaadhaati. Intala naa sirra fuudhu naa kannitu malee je'een. Yoonii fi jaartii tiyya ja'an qaayidaarraa jaarsa irraa ajjeefatan malee hin fuudhan ka. Yommoo obboleettiidha ja'an naa kanniuma ja'aniin ka. Innahaa uktii, obboleettii tiyyaa je'een. Ogguu as deebi'ee ukka je'een, obboleettii tiyyaan je'eeni, naa ati biyya tana keessa naa ati malee islaamni hin jiru, obboleettii diin keessa taateen baana nan kijibsiisin je'een. Waa kijibaami, waan akkanaatiin je'ee jira. Tanaafin Rabbi dura dhaquu sodaadha. Na dabraa, na dabraa je'eeni. Nabiyyallaahi Muusa dhufan. Muusatti yogga dhufan, yaa Muusoo jedhaniin. Nabiyyallaahi Muusaan maal jedhan? Ati immoo Rabbal Aalamiinaan Tawraat harka isaatiin katabe sii kanne. Ka'ii arra rakkannee cinqii keessa jirra. Ka'ii magantaa nuu seeni jedhaniin. Nabiyyallaahi Muusaanis akka jedhe. Gaaf tokkoon inni qataltu nafsan nama tokkoon ajjeese. Gaaf tokko gurbaan tokko ka warra Banii Israa'iilii fi Qibxiyyiidhaa harkaa wal qabu itti dhufeeti Nabiyyallaahi Muusaa nama Rabbiin humnaa hoggaa kanneefi akkanuma booksii itti dhaqee harka armaan dhaqee gama duubaatiin baase. Ajjeesee nama tokko idoon hin ajajamin ka Rabbiin ajjeesi hin ji'in ajjeese. Nafsee nafsee tiyyaahuu maganta barbaaddi nan hifatinaa kaa guyyaan guyyaa qiyaamaati. Nafsee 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 idhabuu ilaa gayri idhabuu ilaa Iisaa Nabiyyillaahi sallallahu alaihi wasallam gara nama nan ta'inii Iisa dabraan jeen. Ammoo inni kaafirticha yoo ajjeesellee ajajaan malatti yoo ajjeesellee badiillee. Ammoo nabiyyoowwan waanuma xiqqoo guddoon lakkaawan. Akkasin Nabiyyallaahi Iisatti dhufan as dhiyaannee bara. Hogguu Iisatti dhufan faqaaluu akka jedhaniin yaa Nabiyyallaahi Iisaa ati Rabbal Aalamiinaan tahumaani si uume, abbaan malee si uume, akka taanu dhabne, maa uumamne jenne, ka'ii Rabbiin nuu seeni, tuftummaan dirree qiyaamaa tun haa fuudhamtu. Faqaala Iisaan akka jee, ittakhadhani nnaasu ilaaha inni astahyi min Allaahi azza wa jalla. Bar ilmiin amma isinii himu tuni silaa maallaqaan arkanii ni bitanii bar. Hin arkan gaa malee maallaqaan. Akkasitti ka je'een aboo ani fiifuu Rabbi jaaniin na gabbarani. Fuula Rabbii dhaabbatuun hin qaanfadha. Izhabuu ilaa gayrii izhabuu ilaa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jayna aamina'aa Nabi Muhammadin dhaqa'aa an fuula Rabbii dhaquun sodaadhaahi. Ifii waa dalage namaan Rabbi je'ee gabbare na gabbaraa waa je'e inni qubaahuu wahi qabaa quban qabuu bar. Akkasi faya'atuunii jedha Nabi Muhammad laa. Faya'atuunii duuba natti dhufanii. Fa'aqa'u saajidan qadra asbu'in ihdaa ashara sujuudan. Rabbii kiyyatti hin dhufa sujuuda 12n sujuuda edoon hin gaafanneen sujuuda qadra asbu'in jedhan. Qadrii ayaam tokkoo jechu. Ilmi namni kitaabaatis hodduurraa baratuun himu jiraa bar. Kan namni kitaaba hin beeynes hodduuti dammaquun himu jiraa bar. Akkasittiin duuba Rabbii sodaa isaatii sujuuda. Marraa 11n sujuuda. Qadrii ayaam tokkoo sujuudumatti alaa ayaam tokko bultii 8. فيقول الله له عز وجل ربك جو ارفع رأسك سلطوطا اشفع تشفع جا أبو متى القبن وان فيتنا قافن سيني مغنطان سيفين فونا وان فيتنا هدو سيفين كنا جان فارفع رأسي متى الين فونا فأقول دوبني جا أمتي يا ربي Ummatii yaa Rabbiin jaje. Yaa Rabbi tiyyaami ummatuma dirree tanarraa furiin jaje. Akkasi dirree qiyaama'aa ta afaan siidhaan wallaalan Nabiyyallaahi Muhammadiin tuftee fuudha achii dhangala'an jechuudha. Alhamdulillah. Dammaqi alhamdulillah. Achirra fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir. Fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir. Aboo harki tokko gama jannata harki tokko gama ibiddaa jedha jechuudha. Achi yaa'anii kuurii Nabi Muhammad dhufan. Kuri Nabi Muhammad amna baatii jedhaniin. Dheerinni siitiis, labbaan siitiis, bishaan siidhaa, aannanirra adii, deeymarra mi'aawaa, hancabbiirra qabbanaawaa, miskiirra urgaawaa. Kana dhufanii. Duuba namni amma Nabi Muhammad irraan hafin kan karaa Nabi Muhammad jaalatu Rabbiin keessa nama arka. Karaa Nabi Muhammad kan jaalatu, karaan Nabi Muhammad aqiidaa Islaamaa xaliila kanaa beeka, ka qabyaalaa hin qabne kanaa beeka, ka gosummaa hin qabne kanaa beeka, ka hama hin qabne kanaa beeka, ka shirkii hin qabne kanaa beeka, ka zulmii hin qabne kanaa beeka, kan nama saamuu hin qabne kanaa beeka, kan nama hamachuu hin qabne kanaa beeka, ka shirkii hin qabne kanaa beeka. Namni isarraa hin hafin bishaan sannee dhuga. Man sharibahaa marratan falaa yadma'u ba'dahaa abadaa. Inuma takka dhunnaan abadan hin dheebottu bara. Akkasii firraa siraat kana kam godhaaf Rabbiin maal diiduma waalee kana godhaafii bara. Siraat diida waalee waan namaa godhu beeytu jum'uma sagadan kana fa'a bara. Masjiduma ganama kana jaartan kana fa'a bara. Namni masjida jaare makiinaan isaanii siraat irra ta deemsiftu masjiduma kunoo ganda warra Banii Israa'el ganda Masjidul Aqsaa kana Masjidul Aqsuma kanaa bara. Fooquma kanaa bara. Makiinaa bitattanii bara. Akkasit duuba dildila kanarra maaltu jira? Kalaaliibu jedhan hookkoodhaa irra jira. Namni gariin kotteeffameetuma nagaya baha. Rifatee gariin kotteeffamee famuqaddasun finnaar ibidda darbamaan. Achirraa ibiddatti harca'an, ibiddatti harca'an. Kaan achirraa ka kotteeffamu, ka nagayaan ba'u. Awwali nama dabruu ka akka qilleensaati. Kaan ka akka hangaasuuti. Kaan ammoo kan akka jabaa gaalaati. Kaan ammoo ka akka jabaa dhiiraati. Kaan ammoo kan hudduun sharroqu hamma dhufutti. Tajrii bihim a'maaluhum. Namni dalaguma isaatiin deemaan. Dalagaa rincicuu, dalagaa ajaa'ibaa, namuu dalaguma isaatiin deemaan. Akkasit duuba harka wal qabatanii 70,000 namni 70,000 kan tokko dura miila keessan keenya harka wal qabachaa bakka takkaa seenicha foormii deemicha foormii bakka bareedduu foormii qabdu seenan jechuun Rabbi nu haa naqu, jannata nu haa galchu, jannata gargar nun hambisin, du'atti gargar nu haa hambisu, du'a gargar nu haa hambisu, jannata gargar nun hambisin. Aamiina aamiin. Kunno akkasi jannata seenanii. Aquulu qawli haa.